wanni nurraa barbaachisu bakka jirutti afaan keenya biyya keenya naannoo keenya eeggachuun barbaachisaadha. Waan afaan keenyaa ba'u waan harkaan dalagnu Rabbiin gaafa nama achi nama dallan nauma kana walitti kaasa Rabbi wal dhabsiisa akkasii wal fittu godha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Beela itti buusa rakkina itti buusa nagaa booressa Rabbiin gaafa namni karaarraa dabe gaafa dognummaan baay'atu gaafa ofittummaan guddate gaafa ana malee namni hin jiruun guddate gaafa anatu guddaadhaan baay'ate gaafa anatu abbaa qabeenyaatii na caala namni jiru hin jiru namni jedhe kun waan balaa namatti fidurraayi. Afaan namaa naamusa dhabuu harki namaa naamusa dhabuu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin assalatu wassalamu ala rasulihi al-amiin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ويقول أيضا إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. بليان إسلاما رب سبحانه وتعالى قرآن إساء كيست يروها سو ربين جبرا ربي سنجاي سنجود بيس منس ألسكا نجاي سني جودسان جبرا جا ربي سبحانه وتعالى غورسين نكون نجاي ترى فضل السلام في ديننا له مكانة عظمى. نجاني إسلام ما كيستي درجة قدا كبا إسلام ما نجاني أفبوتا قدا كالنجرة معرف في ظل الأمن والأمان تحلو العبادات. يو نجاني جراتي عبادة قوتا yoo nageenyi jiraate nyaattee dhugdee bulta yoo nageenyi jiraate hirriba gaarii rafta yoo nageenyi jiraate nigdii nagadatta yoo nageenyi jiraate bobbaatee galta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni Rabbiin yeroo takka takka duniyaa kana booressuuf waan adabni yookaan naamusni diin islaamaa irraa barbaadu waan irraa dhabameef nageenyi maal? Nageenyi tokkummaadha. Nageenyi jaalala. Nageenyi gammachuu yeroo maraati gammachuu halkanii guyyaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa namni karaarraa dabe gaafa namni akka Rabbiin bulaa jedhe irraa buluu dhiisee gara biraa gore fitnaa bitaa mirgaatti sachoosa. Sodaa itti naquu jedheeti Rabbiin bitaadhaas mirgarraas duubaa digda duubaas fitnaa itti kaasa Rabbi. tuxiitu fil balaa fitnatun caziimaa. Fitnaa guddaa kanatti ofirraa deebisuu hin dandeenye ka manatti si galu ka si duuka mana seenu ka ilma kee duuka seenu ka mataa keetiifuu jalaa ba'uu hin dandeenye ilma kee jalaa baasuu dhiisii ofii kee mataa keetii jalaa ba'uu kan dandeenye fida Rabbiin karaarraa yoo daban jechuudha. Rabbiin nagaadhaaf nageenya barbaada. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nagaadha nageenya namaaf jaalata nageenyaan akka jiraatu namni barbaada. Duuba namni nagaa booressu ofumaa isaatiif ga'e
bakka jirrutti fitnaa rabbi nurraa dhaabu jechuun baay'ee barbaachisaadha. Ummanni gowwaan ka fuulduraa fi duuba isaan beekne fitnaa kana rabbi ka walitti dhaabu jedhuun dhabamu. Namni fitnaa kanatti ofii isaatiifuu rakkoo qaba. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam fitnaa dhufuu fi ka dhufee dabre fi ka ganaa dhufurraa maganfata. Alaa inna cidama alfitnaa wa ashadda khaxaran, wanni fitnaan gurguddaan kun argamtuuf wanni rakkinni guddatee nageenya dhabameef waan ibaadaa irraa achi garagalameef waan islaamummaan duuda duubatti hambifamee yaada ofiitiin deemameef wanni nurraa barbaachisu bakka jirutti afaan keenya biyya keenya naannoo keenya eeggachuun barbaachisaadha. Waan afaan keenyaa ba'u waan harkaan dalagnu rabbiin gaafa nama achi nama dallan nauma kana walitti kaasa rabbi wal dhabsiisa akkasii wal fittu godha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Beela itti buusa rakkina itti buusa nagaa booressa rabbiin gaafa namni karaarraa dabe gaafa dognummaan baay'ate gaafa ofittummaan guddate gaafa ana malee namni jiruun guddate gaafa anatu guddaadhaan baay'ate gaafa anatu abbaa qabeenyaatiin na caala namni jiruun jiru namni jedhe kun waan balaa namatti fidurraayi. Afaan namaa naamusa dhabuu, harki namaa naamusa dhabuu, rakkoon heddummaatu irraa kan ka'e. Rakkoon kun maal? Akka qabeenyi nama jalaa diigamuu, namni nagadachuu dadhabuu, ol seenee gadi ba'uu dadhabuu, wanni addunyaan biyyi addunyaa kana keessa biyyi nagaa taate hin jirtu. Yookaan wajji lolti, yookaan ni lolamti, yookaan ni gargaarti. Rabbiin silamaa gaafa nama achii gaafa gadi ba'e ummatuma kana wal jibbisiisa. Amma namni wal jaalataan jiru. Gubbama walii kolfeeti wajji deemuu jira. Dhugaadhaan qalbirraa ka'ee namni wal fedhaa jiru hin jiru. Gara rabbiitti haa deebinu. Rabbiin nageenya namarraan fudhatu yoo nuti nagaa taane. Rabbiin fitnaa nutti hin buusu yoo nuti nagaa taane. Ofii baasaa rabbii laa yugayyiru maa biqawmin. Waan ummataa tola oole irraa hin jijjiiratu yoo ummanni bakkaa kaati malee jedha rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ummanni bakkaa ka'uun maal? Diin islaamaa kanaaf hoogganamuu dadhabuun, diin islaamaa kana maqaa himatanii keessaa galuun kun fitnaa guddaadha. Fitnaa kana ofirraa dhaabuudhaaf, rakkoo kana ofirraa kaasuudhaaf eeguun barbaachisaadha. Naannoo ofiitti biyya ofii eeguun barbaachisaadha. Yoo akkas ta'e malee dubbiin hin taatu. Rakkinni guddaa dhufa, balaa guddaa dhufa. Wanni balaa kana kaasu irruma deebi'een hima. Hasanul Basriin guyyaa takka akki jedhe. Namni gaafa nageenyi boora'ee fitnaan guddatee jedhe ibaadaa mana isaatti galfata. Masgida rabbii dhiisee yoo manatti gale karaa kana waraana jira, gara kanaan xiyyitii jira, gara kanaan boombiin nama rukutan jedhee yoo ibaadaa dhiisee mana gale balaan irraan kaatu jedhe. Aadaa yoo balaan guddate, yoo nageenyi dhabame bakka nagaa masgida seenu, ibaadaa masgida galfachuu, masgidatti ibaadaa gochuudha. Bakka jirutti masgidatti haa deebinu isiniin jedhaa. Yoo nuti masgidatti deebine, yoo nuti gara ulaa masgidaa kana seenne, masgidaaf nuti yoo wal barre nageenyi nurraa dhufaa, balaan nurraa ka'a isiniin jedhaa. Aquulu maa tasma'uun. الحمد لله
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن سبب كل شر وصل على بلاد وقع في بلاد العالم عجم والعرب البعد عن منهج الإسلام، التهاون في طاعة الرحمن، الانحراف من تطبيق أحكام الإسلام. واني ركون فتنة غرغرة بيا لا في كيسا مدتا جروف إسلام في كاني واني ركو ولين جروف منهج أكا إسلام من التجرات أجت الراوان نمني دبيف قرآن في حديث الراغور ربي بلوان نمت جباتيف حكمي شريعة الراوان التدباميف وان قرآن وفدوبات ديساني وفي دربوانيت يو قرآن نفدي نما تنقل لقرآن اتكاني تفدي شاتي قلن كنافتنا قدت احفظوا الله يحفظكم ربي كسن تكفدا بلا هندر ربي سنيغا ركو مراي سنيغا يا ديرا يا دبرتي قام كيفي علم كيفي بيه كيفي متا كيغون سرتي دير كمادا احفظ الإسلام والبلاد أمنتا كيفي بيه كيغادو احفظوا أحكام القرآن وان قرآن نسنين جدن وان قرآن نسنين دبت وان قرآن دلقي سنين جد دلقون برباتيا. احفظوا سنة نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. حديث رسول عليه الصلاة والسلام ندبته الراك إبلون برباتيسات بيا وفي إيقون نجين وفي إيقاتون أمنتا وفي إيقون. هذه مدرسة الرسول عليه الصلاة والسلام وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي وغيرهم من الصحابة بيا وفي إيقاتون نبي ربي عليه الصلاة والسلام بيا وفي إيقون ركن كي ورانا يو بيتي إرقو يا وتادرك يا ورانك يا جنود ربي يرو كرادمتن نما نغان تكنا حيوانا تكنا نما وابلس واركس رغا وجيو اگر تمالي نما تكنا جا رسول عليه الصلاة والسلام أدبنا موسى كرار ركاي إرقا. أبي بكر الصديق عمر بن الخطاب بيا إيغو كيسة جرّي كون صدرقا قدا كبن واني أكا جراتي إيغا بيا إيغ هنجرو واني أكا نبي محمد في أبي بكر بيا إيغا بيا أكا إيغني بيا ننقلان أكا قبيني نمان بن أكا لبون نما كراملين أجيفهم نمني همنته أتباته نجيني بيا إيغو كيستي بيا وفي إيغو كيستي أنقوا قدا كدلقا توري كدلقا نبي كان محمد عليه الصلاة والسلام. هذه في سيرة عمر أنه قيل له يا أمير المؤمنين لو سعت على نفسك في النفقة يا أمير المؤمنين أكنت كمود إسته قياتك أتكنت أوفتين كود إسته قيامتك اللي أسوار قلفته إربا غاري رفته هل كان غاري قيا غاري أسو إربا غاري رفته أوفتين كو كنرى بينا قانو متابية والجمعان إيقنا جنان. وهذا عمر قد فطر على نفسه وقدم الرعية الإسلام والبلاد لبو وفيرا أمنتا وفيتي في بيا وفي إيقو كيستي عمر بن الخطاب قاية قدا دلقيجرا مالجد مثلي ومثل هؤلاء كمثل قوم كانوا في سفر فجميع مالهم فكين كي في فكين أمتا فكين نما بلتودي فكين نما بلفمو أكنما قياتك والقاني إيمان ديمانيت إيمان سنكيستي قوتون نما قبين وان قبو أفر رافودي نما توقتي كنتي أتنو إيك لكي نتي بربانون هكا نتي بربانون نوف كن جداني قبين إساني تكنريت. فهل يحل له لذلك الرجل أن يأكل أمانتهم نما أمني كجتي أمانة تكنسان بينا إيك غندنا إيك جدي أمانة تكنتسان نمني نياچون أمانة جراتنا نياچون جراب نتا نما كجتي نتا جدي غافت هنتاوكا
ummanni gaafas har'a wani nageenya eegamuu dadhabamee bitaa mirgaa fitnaan guddatuuf nama biyya isaatii fi amantaa isaatiif yaadu dhabame. Yoo amantaa keetiif yaadde biyyaa yaadda. Yoo lubbuu keetii yaadde maatii keetii yaadda. Yoo ganda keetii yaadde biyyaaf yaadda. Ummata al-Islaam fitnaa wanni guddataa jiruuf rakkoo wanni guddataa jiruuf fitnaa nurraa fagootiif sodaachuu jirra. Fitnaa ganaa fuuldura nu dhufuuf sodaachuu jirra. Har'a yoo nageenyi hin jiraanne nyaattee hin bultu. Yoo nageenyi hin jiraanne warra keetii wajjin hin bultu. Mana kee keessa hin bultu baqattee baddaa galta. Wajji buluu hin dandeessu osoo nageenyi hin jiraanne. Nagadachuu hin dandeessu yoo nageenyi hin jiraanne. من أصبح آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيت له الدنيا وما فيها. نمني بيا إسا كان كيست نغادان أولي نغادان بولي وانغو ياتكنيات وفبرا قب أكوان نما دنيا كان في وان دنيا كان كيست جرغوتو ولتك أبما إسا كان نميتيا har'a of sodaataa taa'u jirra. Sodaataa taa'u jirra. Inni meeshaa qabus ka meeshaa hin qabnes sodaataa taa'u jirra. Sodaachuu dhiisi gara Rabbiitti deebi. Gara Quraana hadiisa Rasuulaatti deebi. Yoo akkas ta'e ni deebi'a. Aangoo keenyaan biyya miinu, aangoo keenyaan biyya rakkisu. Ummanni meeshaa qabdan akka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam biyyaan jedhan isiniin jedha. meeshaa Rabbi si kennu ummata nagaadhaan eeggadhu. Ummata nagaa kawaata kan balleessiniin tuqin Rabbi sin dhiisu. Ummanni aangoo qabdanis aangoo fayyadamtanii biyya miidhinaa biyya rakkisinaa guyyaa takka Rabbi aangoo sirraa fuudha. Ka meeshaa qabus guyyaa takka Rabbi meeshaa sirraa fuudha. Ummanni Islaamaa biyyis nageenyaaf nageenyi Rabbi irraa dhufa. Halkan guyyaa nageenya kadhadhaa. Ofii keessinis waan nageenyi barbaadu dalaga. Afaanii waan Rabbi dalagu barbaadu dalaga. Harkaa waan nageenya fidu dalagaa isiniin jedha. Rabbiin balaa waan malaa Rabbi nurraa hakaasu. نجا ربي نوفدوا عباد الله صلوا وسلموا على هادي البشير النذير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.